Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Hordoftoota Bakkee Show, akkam jirtan? Nagaya keessanii? Bakkee Show waan adda addaa isiniif qabatee isiniif dhiyaatee jira. Har'aan tana maal qabattee dhuftee yoo kan jettan ta'e, har'aan tana maal qabattee dhufte yoo kan jettu ta'e, keessummaa kabajaa, sheeka keenya tokkoon qabadhee dhufee jira. Maqaa isaallee isumarraa kan bartan ta'a. Akkasitti gaa sheekni keenyaas dhufuu fi falyatafaddal mashkuuran. Dhiyaadhu, sheekh. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkamii, nagaa? Baga nagaan dhufte. Akkasi gaa daawwattoota keetiif istuudiyoo Bakkee Showitti si afeerree jirra. Dhaamsa qabduuf. Obboleeyyan kiyya gaariidha. Wajji wal baraa daawwattoota keetii wajjin. Wal baruudha. An maqaan kiyyallee Muhammad Awwal Ahmad naan jedhani. Gaara Mul'ataatti jiraataa Gaara Mul'ataatti gaara duraatti, ammaaf ammoo Saudi Arabiyaa magaalaa Riyaad keessatti argama. Obboleeyyan kiyyaaf dhaamsiniin qabadhee dhufe jechuudha. Maqaan kiyya dhaamsa wajjin dhaamsiniin qabadhee dhufe. Waanii fi Nabiyallah Muhammad alayhi salaatu wassalaam Allahumma salli salli wa barik addiinu alayhi. An-nasiha jeef jecha ballighuu anni walau aayaa waan jedhaniif jecha, waan beeytanirraa haati tokkollee taatu waan gaggeessaa jeef jechuu, akkasitti anis waa tokko dhaamsa obboleeyyan kiyya kan dhiiraatiif kan dhalaatiif qabadhee asirratti argame jechuudha. Dhaamsiniin qabadhee argame kun addiinu an-nasiha jechuurraa kaka'e, obboleeyyan kiyya jilmaanuu kabajamoo kan hin beekuu fi kan hin beekne, xiqqaa fi guddaanis, haala balaa zamana kanarraa jechuudha, addunyaa guutuu shororkeessee quba tokko galchee jiru kana, koronaa kan jedhamu, akkasitti warra qabamanillee Rabbiin haa fayyisu jechaadha. Kan qabamanillee Rabbiin kaanillee waliin argamsiise jechaadha. Rabbi nu haa eegu. Akkasitti furmaata gaarii waan biyya namaa keessa jiruuf, waan hundaa manaa gadi hin bahinaa jennee, haalli jireenya keenyaatiif rakkisaa ta'e mana keessa oollee bulluuf, akkasitti bakka jirtan hundatti akka obboleeyyan keenya ilmaan nuufis du'aa godhaa, nutillee du'aa godhaa fi akka jiraannu jechuudha barbaade jechuudha. Akkasuma ammoo addiinu annasihaa kan jedhe Nabiyallaahi Muhammad alayhi salaatu wassalaam, kani nasihaa walii yaadaa kan jedhe jechuudha. Wanni nasihaa walii yaadaa, walii dhaamaa toltuu irratti kan jedhe maali? Nasihaan kuni alayhi salaatu wassalaam Nabiyallaahi Muhammad soomana soomanne jechuudha. Alhamdulillaahi, ammaan tana lafa kaayyannee jirra kan guyyaa kaleessa. Akkasuma immoo waan itti aanaatiif baatii Shawwaal kana keessatti kan bu'aa gurguddaa namaa qabu kan namni hin beeyne jira jechuudha. Jahan jedhanii Shawwaal kana keessatti jaha kanii soomanan jechuudha. Sanuma immoo obboleeyyan kiyya kan Rabbiin irra laaffise. Soomana boodaanii jahan Shawwaalaa kana soomanne jechuudha. Jahan Shawwaalaa kana soomanne jechuudha. Jahan Shawwaalaa kana soomanuun akka nama amata tokko guutuu soomanee jira, soomana sanii walirratti. Akka nama amata baatii 12 kan addaan waqaaresee soomanee jechuudha. Guyyaa jahan kana soomanuun. Guyyaa jahan kana soomanuun jechuudha. Akka nama amata guuttatee namaa gooti. Faayidoo gurguddoo akkasitti warra harkatu namayyuu guyyaa jahan kana soomanii amata guutuu akka soomanii warra Rabbiin godhe, obboleeyyan kiyya kan irra laaffise ilmoo Rabbi waa godhuu jira. Akkasuma immoo dhaamsiniin qabu. Asumaan namni tokko tokko Shawwaalli kun kan manguddooti jaa, kanaafuu maal dhaamsa qabdu? Laa, kan manguddootii miti, numa kun kanuma dardaraniitu, kanuma shabaabaatu kun, kanuma obboleeyyan akkuma hoggaanii hajuu fi kun itti jabaate bakka dalagaa faa haala jireenya biyya ambaa faa keessatti akkumatti dheebotee faa kan dhugu faan hin jiru. Sunillee laakiin Shawwaal kan hoggaa namni soomanu qadaa soomana kanaan saahiba isaa ka Shawwaal soomanu wajjin shariika godhatee qadaallee ofirraa baasuu danda'a. Akkasuma kun kan manguddootii miti jechuudha, ka shabaabaati. Ibaadaan gaafa dardarummaa dalaganii fi ta gaafa jaarsummaallee waan wal qixantaniif, ta sawaaba waan ta gaafa shabaabummaa ibidda hundarraa namni deebi'u san godhan irra faayidaa qabdu jechuudha. Qadaan soomana kanaa Shawwaala kana keessa ni ba'a. Shawwaala kana keessa namtichi qadaan irra jiru shawwaala kana soomanuu qabu jechuudha. Soomana qadaa san baaseeti achiin maa isa baatiin tun yoo dhumatuu baate qadaa ofirraa kafala jechuudha. Dura. Dura. Dura irratti kan qadaa san soomana moo Shawwaala? Shawwaala miti, qadaa ofirraa soomaneeti achiin maa isa shawwaala itti guuttatuu qaba jechuudha. Dhalaan faan namni qadaa qabu faan yoo jiraate. Dhalaan faan tagaraa qabdu waan hin ta'e, waan manguddoo hin ta'e, waan baatii tana guutuu hin dandeenyeef, waan Rabbiin kaan inni isaaniif karaa godhee guyyaa hanga muraasa soomana kana keessa guyyaa 5, 6, 3, 4 akkasitti taqriibaan waan wal qabaniif nyaatanii jecha qadaa jihan kana keessa baasanii, jihan kana baatiin tun osoo hin baane jihan kana maasitti hidhatuudha danda'an jechuudha. Ammoo odoo qadaa irra jiru jihan soomananii qadaa san dhiisuun hin barbaachisu jechuudha. Dhaamsa kanumaan qaba. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Obboleeyyan keenya gaarii. Galatoomii, istiidiyoo Bakkee Showtti argamtee dhaamsa uummata keetiif dabarsuu kanaaf jazaakumullahu khayran. Garumaan jazakumullahu khayran. Falyatafaddal mashkuran. Okay, daawwattoota keenya.